بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الحبيب الأمين حبيبنا وسيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، كسان كنا كدام ساردا كدقدمي سديت فأ كان كيستي واليادة تشيفنو قصة حالا jiruu zamana kana keessattuu jiruu nama kennaa haalaan ifa nuu baasu wanni sun haasidummaa takkaa waanyoo hisdiin tun xabi'aa babbadaa ilmi namaa qaburraa tokko. Isiin tun sadarkaa hedduutti gargar qoodamti. sadarkaan sun hunduu walirra haa hammaatu malee hundisiitu waan hamtu. Hisdiin yoo gabaabse akka nama summii baatuuti namni haasida. Namni summii baatee ummataan balleessuu barbaadu osoo ummanni sun hin banne dura summiin tun isuma ajjeefti. Waanyoon akkas. osoo namni ati waanyuu barbaaddu sun waan taane atummaan badda. Badiinsi kun yookaan zaahiruma baddaa yookaan qalbisi bada. Yoo namni rabbi qananiise marayyuu ka sirifachiiftu taate dhukkuba bada. Namni firri isaa, ollaan isaa, hariyaan isaa qanani'uun isaa balaa yoo taate namni sun balaa guddoo keessa jiraa beeki. Amaluu ilmi dhalate hin rifatte. Ilmi isaa ilma gaarii ta'e akka gaarii waa barate rifatte. Inni waa baratee xalayaa ragaa guddaa argate rifatte. Hujii gaarii argate rifatte. Mana gaarii bitate rifatte. Yoo wanni gaariin ummanni argatu hunduu siif rakkoo taate miidhamtee beeki qiyaasa malee. Osoma rifattu dhukkubsattee duuta. Qissaa tokko isin odeessuu barbaada duuba. Qissaan kun zamana dur argame jaarraa lammaffaa keessatti argame akka lakkoofsa islaamaa magaalaa Bagdaaditti argame bakka zamana san mootummaan Abbaasiyyoota bakka isaan ta'anii irraa biyya bulchan. Mootii isaanii beekamaa aangoon isaa guddoo facaate al-Mu'tasim billah waa mu'tasimaa intaloon biyya Turkii teettee biyya Ruum teettee jette isa san waa mu'tasimii san al-Mu'tasim billah zamana isaati. Zamana san namni yeroo waa bulchuu akka amma nu beeknu kana mootummaa ijaaranii ministeera hagam godhanii ministeerri bartuu hojii fi addaan qabatoonni akkana hin jirtu. Waan maraa nama waa bulchu mootichi kanatu waan maraa bulcha. Garuu maal qaba? Waziira jedhanii itti aanaa isaa qaba. Nama jabaa tokko fixaansee waan maraa nama isa aanu kana waliin dalaga. Nama irree jabaa jechuu mootummaa keessaa. Waziirri isaa kana mootummaa tana akkana jirtu warri baadiyaa dhufee ziyaaraa dhufe mootummaa. Warra baadiyaa san keessatti nama hayyuu qiyaasa malee aqlii qabu arge mootichi. Nama aqila, nama qulqulluu, nama mala namaa kennu, nama yaada qabu tokko arge. Yeroo warri baadiyaa kun gala ka'e aboo ati na bira taf meedheen if bira tambise. Waan in haasawa waan oduu odeessaa fi waliin haasawanii yoo uummatarraa adda bahee yeroo waan siyaasaa kana dadhabu isa waliin haasawa. Duuba haasawuun isaa kun itti tole. Maan nama badiif keessaa qabu nama qulqullu warri baadiyaa kun qulqullinni haasawa. Waan gaafatan marii waan silaa warri magaalaa akka laafaa siin hin jenne dhuguma sitti men tanatti si jaalachiise duuba. Maan na gosa akkana godhin jedhaniin warri kun ammoo warri isa waliin mootummaa jala galee barate kun akkasin haasawu. Lakkoon bartuu gaarii namni bartuu si jaalataa si malee namni biraan jiru dharatti haasawan. Dhara tana beeknu dhugaa haasawa. Dhugaa tana ta'eef du'a mootichaa. Dhugaan tun taatee fi yeroo baay'ee isa waliin adda baha. Waziirri isaa kun duuba kan itti aanaa isaa kun dubbiin tun gara badaa deemuu jirti arge. Dubbiin tun yoo akkanaan itti fuftu taate booda anuu asii darbamuu hedaa isa bakka ta'e tana fudhatuu hedaa yaadamu. Amma maal jedhe osoo inni sadarkaa san hin geenne dhabamsiisuu qaba namtichi kana.
warri siyaasaa keessa jiru kun in beektan namni siyaasaatiif namni siyaasaa keessa hin jirin tokko miti. Namni siyaasaa keessa takkaan seenin qulqulluu fayyaalessa nama hundaan jaalataa shiran qabu waan itti timtu hunda dhuga fudhataa. Ka siyaasaa keessa turan immoo nama sheexaana shira qaba. Waan maraa gara biraatiin laala ila biraatiin laala waan ati haasa'u jirtu dhiisee gara biraa laala. Kun duuba gaa shira guddaa qabanee miskiintichi kun immoo shiran qabu qulqulluu. Amma maal jedhe itti dhiyaadhu dura isa kana. Akka nama jibbee hin godhini jibban hin agarsiisini dhiyeeffadhu. Yeroo inni mooticha waliin haasee biraa gala deemu fuudhee ka'eenii ganda galchee farda fiitii maaliifiitii tolchee maalii jedhee waa kennee fi gammachiisee itti dhiyaate. Gaaf kana booree hariyaa taane mana kiyya dhaqnee guyyaa tokko liillaa kana nyaannaa keessummoo misi fuudhee koo jedheen hayyee mana isaa geesse. Dhihaan akka gaarii dhaabee nyaachisee waliin nyaatanii quufan. Kuduraaf muduraa kana booda fidanii kotara fidanii achi keessa qullubbii fidan. Qullubbii bifaan tolchanii qullubbii kana nyaate. Yoos maal jedhan eega nyaatanii irraa bahanii mootiin Mu'tasim mootichi biyyaa mootichi kun Mu'tasim maqaan isaa Mu'tasim billaahi Mu'tasim qullubbii qiyaasa malee jibbaa. Yeroo inni ardhasiin haasa'u qullubbii yoo sirraa itti dhoofte afaan isatti dhoofte qullubbii waan jibbuuf sillee si jibbaa ifirraa eegi jedheen. Maal nyaachiftee abboo ka'ee inni jibbennaan maal ammoo afaan isi baatii garuu hagalgaa kanaaf irraa eegi jedheen hayyee jedhamu. Ka'anii waliin amma gara mootummaa deebi'an. Deebi'anii mootichi yoom isaan haasa'u yeroo hojii mootummaa fixa isaan haasa'u. Hojii mootummaa waziira kana waliin fixan. Waliin haasa'anii waan baay'ee haasa'anii waan hedduu hojjetanii osoo addaan hin deebiin dura dubbii tokko tan rifachiifte dhaga'ee yaa mootii dubbiin tun namtichi warra baadiyyaa kun kan dhufoo amma nu bira jiru kun magaalatti waan hamtuu haasawaa dhaga'ee waan sammeef irraa eegaa jedheen. Waan san faana bu'ellee akkasiin dhugaa hubadhee beektaa jennaan maal haasa'u. Bar mootichi afaan isaan ajaa afaan isaatiif bira taa'uu dadhabee jedhee uummata haasawaadha. Subhaanallah. Isaa warra baadiyyaa kawaata kan qabne sadarkaa kanaan hanga'ee akkas naan jedha. Afaan kiyya immoo ajaa'iba fayyaa qaba alhamdulillah. Maaliif ammoo akkasuma akkasiin irraa haasa'u jedhee shakkellee amma namtichi kun jechuudha kunuma waa haasawallee shakkellee. Amma galgala yeroo jarri lama waliin haasoftu gaaree akka buna dhuganitti ta'anii amma waliin haasawa waari'an jechuun waarii irratti. Yoos maal jedheen namtichi amma dhufee mooticha dhufee waliin haasa'u barbaadaa miti afaan ibsaa qullubbii qabuuf ibsa olaata amma. Amma wayaa afaan dura qabatee haasa'een akkanatti jedhee. Akkasii afaan kiyya ka ajaa'ibu kabaanurraa funnaan na qabataa amma dubbii nama gaa dhufte. Waan namtichi jedhu kun nama dhugaa taate jechuudha. Haasidni akka inni dalagu akkana laata. Wanni namtichi dubbate kun namni haasida namni badaan nama gaarii ta'ee sitti mul'ata. An nama badaa jedhee siin hin haasa'u yoo nama badaa siin jedhe jalaan fudhattu. Garuu nama bareedaa nama gaarii si yaadu fakkaatee sitti seena jechuudha karaa sanii. Maal jedheen duuba amma wanni namtichi jedhu dhugaaree. Asii qimee afaanuma irraa qabata. Maaltu haara waan akkana afaanuma irraa qabata. Namtichi maal yaada qullubbiin nyaaddetuun akka afaan mootichaan geenne barbaada inni. Mootichi waan inni ajaa afaan isaa tabaanu san irraa afaan funnaan qabatu si'a. Amma waan gootu jedheen xalayaa fidee barreesse amma. Xalayaa barreessee xalayaa eenyu barreesse dura taa'aa waraanatti barreesse inni bakka kaambii waraanaa jira. Xalayaatti barreessee yeroo xalayaan tiyyituun si geette nama xalayaa saniin si dhufe ajjeesi jedheetti barreessee hidhee gubbadhee akka nama banuu hin dandeenye. Beena xalayaa tana fuudhii dura taa'aa waraanaa abaduu hin beektaan fuudha isaa gartee hin beeka yeroo hedduu kan dhufuun argaa. Isa kanatti geessi jedheen waan inni deebisii kennullee ranaa deebiin jedheen. Hayyee jedhe. Galtee ammoo yaa fi guratee baay'ee. Isa kaa mana mootichaa keessaa bahu kun ka ala dhaabatu haga isaa waliin taa'an kun dhibde isa jirtu maal haasa'u jirti hin beeku inni ala arga amma eenyu arga namticha guyyaa waliin dhahana nyaata akkaantu arga ka itti aanaa mootichaa kana miskiinticha ala bahu arge nabgatee qabe garam deemtee dheen mooticha na ergatee beeyta garam isa ergate abaluu dura taa'aa waraanatti na erge hajaa wahii irraa naaf fidnaan jedhe saniif deemaa beeyta akkasii amma dubbiin jabaattee gaa
duraan manguddichuma waliin as taa'ee haasawaa amma gaafa warra waraanaatti walis seenee warra waraanaatti wal baratee kaan wal barate dubbii lakkumarra jabaata gaa hidda baasa jechuudha. Omaan murteeffatee tana akka jara tanaan inni wal baranne haala qalli godhu yoo mana xiqqaatti mee jara tanaaf isa akka isaan waliin baranne jara waraanaatiin godhu maal jedheen aboo ati magaalaan beektu anaggeessa na amantaa mi'ee mootiin na amanee mi'ee dhaamsa anaggeessa atiin diinaara dahabaa mallaqa diinaara dahabaa jechuun mallaqa guddaa diinaara tokko re'ee takka 2,000 fudhadhu re'ee 2,000 fudhadhu jechuun amma kan mana kennaa kanatti re'eetti re'ee 2,000 hoolaa 2,000 fudhadhu jechuun waan guddaa waan beektanii 2,000 fudhadhu hoo sii kennaa asuma taa'ina eegi hajaarraa fixee si deebi'aa jedheen hayya jedheen maala si amana mootiin si amanee itti aanaa biyya guutuu si godhanii ammaaliif si shakkaree waan sirraa shakkan maaltu jira jedheen qarshiisaa warra baadiyyaa kaagas argatee waan guddaa waan beektanii nama beelaan dhufe kiisha gaatee alhamdulillah kan rabbiin nu hireedhee xalayaatti kennee hayya deem geesse jedheen amma inni beektaa seera biyyaati maalii biyyaan beeku protokoolaan beeku silaa xalayaa namni akkasii si kenne karatti nama bira kennu iyyuu hin dandeettu beektaa egaa inni fayyaalessanii waan akkanarra hin kaa'in inni inni kun hin geesse inni jedhee itti kennee hayya geesse jechuun malee inni qulqulluu haasawaa jechuudha wanni isaa marti qulqulluu duuba maal jedhee waan jedheen deeme amma geesse xalayaa fuudhee namticha dura ta'a waraanaa kaanii dhaqee abba mooticha na ergee xalayaa kana hoo jedheen yoo inni fuudhee xalayaa baane namticha waraqaa kanaa si dhufe ajjeesse ittiin jaraabee qaba ajjeesse adeen ajjeessanii achuma dhowwaalan wanni gaa warri waraanaa zamana sassi ajjeesse faantii achuma dhumatti jechuudha eega duutee faantanti hin jirtu garam geessinaa maalii geessinaa miti ajjeessanii kararraa qabanii addaan gala jechuudha maasalaam kulleen amma namuu hin yaamne namtichi taa'ee eeguu jedhee amaanaatti kennani amma akka jedhee galuu hin qabu bara waan inni siin jedhe dhaamsanaa deebis jedhaniini dhaamsa argumalee akkanan deebi'a inni maal barbaade as taa'ee naannoo mana mootummaa kana taa'ee yeroo namtichi achirraa deebi'e xalayaa irraa fuudhee mootichatti hin seenuu barbaade xalayaa achirraa deebite taan namtichi dhabe egaa halkanoofti firaa galee gandasatti bakka duraan mana qopheeffatee jiru firaa galee achi taa'e amma as dhufuus sodaatee dhaamsaan hin dhufne maal jedhee dhufu achuma taa'e firraa guyyaa sadii mootichi oolee namtichi hin jiru mee namtichi maal dhufuu dhabe hojii hin dhufne guyyaa sadii hojii hin dhufne kam namtichi itti aanan isaa kun hin dhufne jechuudha miskiintichi kun silaa yaama malee waa miti achi narraa sun du'e egaa akka yaada mootichatti sun du'e hin jiru garuu itti aanan isaa kun hin dhufne hojii hin dhufne guyyaa sadii barbaadanii dhaban bakka takka achi bu'ee isaa dhaban dhabne jedhanii namtichi kun jira beektaa manuma isaa taa'aa asin dhufne ammoo hin jira jedhanii qabaa fidaa jedhe qabanii fidan himi jedhanii waan jiraa maraa dhugaa jirtu akkuma jirtuun itti hime deengatti asii namtichi naan deemee mana isatti hin dagalee qullubbii na nyaachisee qullubbii na jooftii mootichi qullubbii jibbaa afaan irraa qabadhu akka inni ajaan suuf naan jedhee afaan irraa qabadhe sullee adiime hime asii yeroo hanga bahu ammoo inni na eegee xalayaa naggeessa diinaara 200 hoo fudhadhu 2,000 fudhadhu asuma taa'in eegee xalayaan deebina sii deebisaa naan jedhee dabree deebii isaa eegee dadhabee sodaadhee firraa mana kiyya galee dhuguma hime akka jirtu subhaanallah gartaame haasidummaan laalmee silaa inni aangoo guddoo qaba rabbi kenneefi garuu akkamumaan ilmi namaa aangoo xiqqoo takkallee argatan isa harkisuun jira laalme namni kun nama baay'ee dhufe uma takka harkaan qabu horii hin qabu qabeenya hin qabu mana hin qabu jiruu hin qabu uma takka hin qabu garuu haguma inni kabajaa xiqqoo mooticha bira argatu kanattu bultii loowwe kaan haaside jechuudha akkanaa kana haasinni kun duuba deebi'ee summiin isuma ajjeefte laal summiin inni namticha qulqulluu kaan latti hojjetuu barbaade shirri sun guutuun isumarra deebi'ee isuma balleesse kanaafuu dhaamsi an karaa kanaan ummata kiyyaa dabarsuu barbaadu waan kana hundaa rabbiin guddaan waan gaarii silaa ati nama hasaduu barbaaddu kan ati nama waanyitu kan hundayyuu rabbii guddaa qoodee beeki nama ati amma abaloo akkamii waan kana argatettee rakkataa ooltu kana rabbii guddaa qoodee fi beeki qooda rabbii guddaatii beeki yoo intalti dubartii intala hariyaasii akkamiin dhiirsa akkas gaarii argatti anuu dhiirsa akkasiin arganne keessatti qooda rabbiin isii qoodee beeki yoo namtichi niitii akkasi bareedduutu akkasi jabduutu akkasi mu'minatu akkasi aqlee qabdu akkamiin argatee qooda rabbi isaa qoodessanii beeki
ilma qooda rabbi sanii beek. Horiin, hujiin, man, jiruun, fayyaan wanni martuu qooda rabbiiti. Ati yeroo akkamitti abalu waan kana argata jettu san rabbiin dogoggora dalagde jechuu jirtaa beeki. Man rabbi qoodeefi qoonni rabbii sun silaa ta'uun qabu jechuu jirtaa miti diddee barate. Akkamitti haa jechuu jirtaa mi diddeeti gara kan keeti. Qoonni rabbii ka ati didde sun diddaa rabbii guddaa diddee beekati. Akka waan rabbiin dogoggora murteessitee yeroo abalu waan akkanaa kenniti. Yeroo abalu fayyaa guddoo tana kenniteef, yeroo abalu aangoo tana kenniteef, yeroo abalu horii kana kenniteef, yaa rabbi dogoggora murteessitee dogoggortee beeka akka waan jettuutii beeki. Tun dilii gurguddoo gaa. Dilii gurguddoo. Dilii gurguddoo ta'uu asit ammallee namni ati isa waanyitu kun wannummaan takka ati isa waanyiteef wanni irraa addataan jirtu. Wanni takka ta isarraa addataan jirtu waan dabalaaf malee. Maal gootaa rakkattan? Eega silaa waan hin qooda rabbii taate. Eega silaa haasidummaan tante waanyoon tante wamaa irraan irdifne maal gootaa tanaan rakkatta? Rabbi qalbii teenna waanyoo irraa rabbi haa qulqulleessu. Yaa rabbi qalbii teenna haasidummaa irraa qulqulleessi. Yaa rabbi qalbii teenna haasidummaa irraa qulqulleessi. Yaa rabbi jaalala nama maraa rabbi qalbii keessa nuu kaa'i. Jaalala nama gaarii maraa qalbii keessa nuu kaa'i. Jibbannaa fi waanyoo fi haasidummaa qalbii teenna keessa yaa rabbi nu baas. Sharri haasida, sharri waanyoo yaa rabbi sharri isaanii nurraa qabi. Ilhamtuu yaa rabbi nurraa qabi. Harka hamaa yaa rabbi nurraa qabi. Yaa rabbi arraba badaa yaa rabbi nurraa qabi. Yaa rabbi qalbii badduu yaa rabbi nurraa qabi. Yaa rabbi nagaa nuu kenni, fayyaa nuu kenni, imaana nuu kenni. Khayrii waliin nuu qabi yaa rabbi waliin nu deemi. Atummaan waliin nu deemi yaa rabbi waan hunda keessattu. Imaana waliin nu deemi, fayyaa waliin nu deemi, nagaa waliin nu deemi, rizqii waliin nu deemi, ilma waliin nu deemi, niitii waliin nu deemi. Yaa rabbi nagaa, yaa rabbi biyya waliin nu deemi, saba waliin nu deemi. يا رب فانتو كنو قدي يا رب والنجالتشيس يا رب والفانا نوفي يا رب نمت والفانا ديم كما كغارنتي كرا غارنتي والفانا ديم يا رب نوقي خيري في جارتون دار بلنوها قبو كركو قبون دار بركو كيسا عباسو هغانا فغاغا أمسيتانو كيسا والجنو والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.